odeeffannoo tokkoo fi sirreeffama tokko. Gwaddanyaan isin jedhu sun kun isa kana kakaleessa isinitti misan gurbaan Abdurrahim Ahmad isa kana yaa hizbi xibsi sirreeffama tokkoo fi odeeffannoo tokko guyyaa kaleessa viidiyoo waa'ee odeeffannoo obboleessa keenya Abdi Raggaasatiin wal qabatee hamme mallaqaan achi gubbatti hime sun hamma niyyatame yookaan hamma niyyaati malee hamma akkaawuntii gubbaa seenee miti akkasin naaf hubadhaa akkasin naaf sirreessaadha. Miiliyoona 7-8 argate jettanii ammoo gargaarsa keessan akka duubatti hin deebisne hundumti keessanuu hirmaannaa keessan jalqabdan san itti fufaadha. Mallaqni miiliyoona 7 hanga 8 jedhame sun mallaqa niyyatame malee mallaqa akkaawuntii gubbaa seenee hanga sin gahu akkasin naaf sirreessaadha akkasin naaf hubadhaadha akkasin naaf guddifadhaadha. Inshallah bakka geessanitti obboleessa keenyaaf du'aa gochuu waan qabdanii hirmaachuu akkuma kaleessa itti fuufaadha sin jecha inni biraa ammoo odeeffannoon obboleettiin teenya Fatihaa Naasir imala amna dheeraadha imala seenaa nama hedduutti wal fakkaatu jiruu biyya alaa fi biyya keessaa hedduu wal keessa qabdee kitaaba kunis ni dabraa jedhu beeksiftee ustaazawwan gurguddaa akka Ahmadiin Jabal ustaazawwan baay'een kitaaba si kana beeksiseetiin jira inshallah. An Haydar Abdii saba gabroomee inshallah irratti argameetiin yaadu jira yoo Abdiin nageesse Abdiin afidami inshallah yoo Abdiin nafidi anis irratti argama yaada jedhuun qaba inshallah. Kanaafuu eebba kitaaba obboleettii teenya Fatihaa Naasir irratti hundumti keessanuu argamaadha. Inni hirmaannaa inshallah ummata Riyaad guyyaa isaa barreeffama isinii kaaya gaafadheeti anammoo hin beeku bakka isaa hin beeku bakka kana yoo himillee kijiba taha hundumti keessa irraa hanifana inshallah. Fatihaa baazawee akka hubachisatti wanna isinitti maalidha amma Fatihaa biraa miti ka dhaabbannu laal kaayyichaadha kaayyoodha. Fatihaa cinaa dhaabbachuun shamarran biyya Arabaa cinaa dhaabbachuudha. Shamarran biyya Arabaa ammoo seenaa isinitti himu hundi keessanii beektan garaadhaa qabdan takka takkaan beektan shamarran biyya Arabaa akkuma kitaaba irratti dhiira gurguddaa sadii dugda irra baadhatte sun waa hedduu baadhattee dabarsite waan ta'eef namni tokko waan nama dhuunfaadhaaf no guyyaan eebbaa suni guyyaa eebba nama kitaaba tokko osoo hin taane guyyaa eebba shamarran biyya Arabaa dabranii fi jiranii fi dhufanidha waan ta'eef hundumti keessan irratti argama. Keessummoonni baay'een I think irratti argaman jedhati yaadam hundumti keessan galatooma ulfaadha horaa bulaa deebana dagaaga dararaa wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdi idin mubarak. Allah yabarik fiik. Assalamu alaykum. Gaafina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seetaan isaan raqubate waan jettu kun dogongoradha. Garuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilmi namaa uumatu qarinaa jedhamu qaba. Qarinaa jechuun waan isatti ilmi namaa wajjin uumamu jira. Qarinaa jechuun waan sirraa addan baane tokkotu jira. Ilmi namaa kan waliin uumamu. Wanni qarinaan sun seexaana jedhamee fudhatamee fi waan gara matfootti nama ajajuufi. Fakkeenyaaf ilmi namaa nama teessoo jiruuti seexaana jedhama. Fakkeenyaaf boqonnaa 7ffaa keessatti namuma ta'eyyuu seexaana kan jedhamu jira jechuudha. Namuma ta'e wanni inni seexaana jedhameef gara waan hin taanetti waan hin taane waan dalaguuf yookiin waan hin taanetti waan nama ajajuuf seexaana jedhame. So qarinaa sana waan hin taanetti nama gotokkota waan hin taanetti nama geessa waan ta'eef seexaana jedhame. Namni hundumtuu qarinaa sana wajjiniin dhalataa jedhe ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Afaan Ingiliffaatti seexaana jedhamee barreeffameera. Jennaani yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isinillee ni qabdanii jennaan anillee ni qaba garuu kan koo asallamee jira waan gaariitti malee nan ajaju jedhan. Otuma akka jedhamu sanatti akka afaan Ingiliffaan jirutu seexaanuma jenneeyyuu dhiirri yeroo jalqabaa addunyaa kanarratti akka kiristaanatti waaqayyoon caalaatti dhiirri seexaana amansiiste islaama godhe yoo jiraate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofa. Kun nabiyyummaa isaanii dhugaa godhuuf agar wanna jedha islaamu dhugaa Nabi Muhammad let me finish nan tumura qoy nan tumura osoo akka jettutti ta'eeti otoo akka isin jettanitti ta'eyyuu addunyaa kanarratti akka namaatti ta'e waaqa caalayyuu kan seexaana asallamsiise yookiin seexaana akka isaaf ajajamtu godhe yookiin akka gaariitti akka isa ajaju goote eenyu jennaani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofadha jechuudha. Maaliif Yesuus Kiristoos amma kana olii gafuuteedha deemtee seexaana sana asallamsiisuu hin dandeenye.
Luqaas wangeelii irratti jechuudha boqonnaa 4 hin dandeenye. Garuu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyyaa sallamee jira jedhani. Kanaafuuti kun qariinaa jedhamaa jechuudha. Malee dhufee isaanii seexaanni qubate tokko hin jiru. Gaafiin kee tokkoffaan isa kana. Gaafiin lammaffaatti gaafatti quraanni gubateera moo hin gubannee jette. Quraanni jedhamu kan gubate tokko hin jiru. Quraanni gubate tokko hin jiru. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wanni inni godhe quraanni bara Abu Bakr as-Siddiq walitti qabamee jira. Sun Umar ibn al-Khattab bira ture. Umar ibn al-Khattabin booda immoo Hafsaa bira ture. Hafsaa booda immoo namoonni yaada garaa garaadhaa yookiin quraana haala garaa garaadhaan qara'uudhaa jalqabnaan isa Hafsaa bira jiru sana quraana jalqaba barreeffamee jiru sana ofitti fuudhee Usmaan maal godhe koppii 4 irraa godhe yookiin ni baay'ise jechuudha. Erga baay'ise booda quraanota kana gaan gara Makkaatti kaan immoo gara Siiriyaatti inni maqaan isaa Egyptiyaanitti biyyoota 4tti erga akkasitti jechuudha. Kana ergeetu waan quraana oriijinaala jalqabaan alatti jiru namoonni itti fayyadamuu barbaadan ni gube jechuudha. Inni gube quraana walitti qabame sana osoo hin taane namoonni quraana kana ala jiru maal godhe ni gube jechuudha. Sun quraana miti kan gube. Waan quraanni oriijinaalii jalqabni bara Abu Bakrii fi Umarii fi akkasumallee bara Hafsaa sana ture quraanni walitti qabame suni inni akkuma jirutti jira. Waan sanaan ala jiru gubee jedha. Innumtu waan sana ala jiru quraana jechuudhaan danda'u waan sana kan inni gubee jedha. Malee Abu Bakr Usmaan quraana gubee kan jedhu hin jiru. Gaaffii keessa daffaa Waaqayyo sadii hin gabbarinaa jedha. Waaqayyo sadii keessaati tokko Maariyaamii jette. Banagaraachilla achitti Maariyaam kan jedhu hin jiru bakka amma jettutti boqonnaa 4 lakkoofsa 171 irratti Maariyaamidha minaaminidha hin jedhu. Bakki inni jedhe tokkoffaan Yesuus Kiristoosii Waaqa jettanii fudhatinaa inni ergamaa Rabbiiti jecha ta'e jedhuun kan argamedha jedhe. Waa'ee isaa ergame booddee Waaqni sadeessoodhaan jedhina yookiin immoo maaloon jedhinaayyuu Waaqni Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu sadan tokkodhaan jedhinaayyuu Allahin tokko qofadha irraa dhorkamaayyuu jedhe. Kanaafuu sadeessoo hin jedhinaa jedhe malee Maariyaamidha minaaminidha waan jedhu asitti hin dubbanne. Yoo ta'e gaafina tamma gaafachuudhaaf barbaadde bakki inni itti jiru tokkotu hin jira waa'ee Maariyaamiin barbaadde yoo taate si ibsaanu. Inni boqonnaa 5 lakkoofsa 116 irratti yaa Isaa jedhaan guyyaa qiyaamaa dhaabe situu anaa fi haadha kiyya Waaqayyo godhadhaati Waaqayyo lama godhaa qabadhaa jedhee Allaadhaan alatti Waaqayyo lama godhaa qabadhaa jedhee jennaan lakki ana mitii jedhe. Haa ta'uti eenyutu Waaqayyo jedhee ishee waame beeka yookiin immoo Maariyaamin eenyutu Waaqayyo jedhee ni beeka akkamittiin quraan akkas jedhee jette. Sirriitti Waaqayyo jedhu. Waaqayyo jechuun afaanii Waaqayyo jedhanii waamuu osoo hin taane Waaqayyo jechuun waan Waaqaaf malu waan sana gochuutu Waaqayyo godhanii qabachuudha. Fakkeenyaaf Rabbiin quraana keessatti gaafa dubbatu osoo ilaalteeti boqonnaa suuratul Jaathiyaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal jedha boqonnaa 43 keessatti afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaahu jedhe. Agartee warroota fedhii lubbuu isaanii Waaqa godhanii qabatanii jedhe. Waaqa godhanii qabatan jechuun